Asoosama gabaabaa Qubeellaa Qubee Nyaate Kutaa 1ffaa Seenaa dhugaa irratti kan hundaa'e. Namoonni magaalaa sanaa gaafa guyyaa sana yaadatan abjuutti fakkaata. Roobni guyyaa sanaas akka bara Noohii uumamaan waan lafarraa dugugee adeemu fakkaata. Laggeenis mukkeen hundee buqqisanii ajaja namaa ala daangaa isaanii ala yaa'u. Namoonnis taatee kana yommuu ijaan argan safuu jedhanii waaqa uumaa raajeffatanii adeemuun dirqama. Uummanni ifti dukkanaa erga argee booda aduu samiirraa gara lafaatti dhufaa jirti. Laftis qophii xumurtee waan baga nagaan dhufteef qophooftee jirtu fakkaatti. Guyyaa sana roobii ganama tilmaamaan naannoo sa'aatii 1:40 ta'a. Hunduu yeroo mana barumsaa geenyaan ariitiin gara mana barnootaatti fiigaa jira. Boonaan suuta fuula erga dhiqatee booddee ciree isaa nyaatee obboleettii isaa ishee quxisuu Iftuu gara mana barnootaatti geessuuf ulaagaa guutee ajaja harmeesaa eeggachaa jira. Erga ajajas fudhatee Iftuu harka qabatee gara mana barnootaatti qajeele. Daandii irra barattoonni karaa harka bitaa isaanii qabatanii ariitiitiin deemaa jiru. Gidduudhaan intalli akka urjii samii iftuu, fuulleetti akka ibiddaa tulluurraa mul'atu, waan ishee akka caalii qallatu, kan rifeensi mataa ishee akka cittaa booyyee jigsagtee alangaatee dugda ishee reebaa deemu. Yeroo kofaltu ilkaan ishee isa baddeessa fakkaatu sana umurii kee irratti waan siif dabaluun fakkaata. Duuba boonaafaa Iftuutiin dhuftee yeroo bira geessu seeqaan Iftuu mucaa xinnoo sana boo'uu eegalte. Intalli sunis naatee maal obboleessu hin sossobduu jetteeni. Innis sossobbaa ijoollee kanas warra shamarrantu danda'a. Garuu an kanan jedhu gochoota akkasii yeroo taa'ee yaadu kan shamarranii dugda duubaa waan dubbatan miti jedhe. Intallis ilkaan ishee isa asheeta fakkaatu sana gargar yeroo isheen saaqxu biiftuun hirrii booji'ee caalee natu ifa darbee kan kooti iddoo gadi naaf lakkisi waan jettu fakkaata. Sagaleen kolfa ishees qes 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 kan jedhu sun wanta meeshaa muuziqaa qindaa'ee fakkaatu yaa'aa dambalii sagalee ishee ciccitaa yeroo gurra boonaa seenu boonaan keessi isaa hedduu gammachuun guutame. Ija jaalalaan ilaaluu eegale. Iftuun sossobuuf yaalle. Isheen boo'icha ishee ittuma fufte. Bareeddittiin sunis gara mucaatti deebitee gad jettee sooftii fuutee ija ishee haxooftee maal taate Miimii?